بيتي آلمة أن أما قافا نمني الدنيا تنرى ترونجر إلمنا ماني ديما قافا ركوبساتو يوخا تربي سيد لفتو وسيا التواني متوتوك أبداية شو وسيان أني مدو مالي وانين أبو خان إلمانك يأفراني فولكت أن أدافون آي جيتيني مدو شو لفتي تونيس أبانكي لفتانا واني الرجراتف قافا تربي لفتي سيد آلتشي سايد شو آلمي أوكي أن انت لبادياتي أخاخي لنكية لف إلمان سانيتي خناتي أسقفني يجو لف يجون أجرتو إجافي يجو الرسلا قافة أنا جار صوت الرا دلي أورمو مليون لما أولي شرقة مسن أنا جار صوت خيسا أكسي بوكاو داب النافي الرسلا صدركا خان الرنجرو خرديمان شفتينو تفتي أمتخين أكفت انقلو يجو خجرانا منياتو أمني أنا جار صوت الرابوك إنسان أمني أنا جار صوت الرابوك قافة أتشبوك أني نانا وجد دجلا رفان هدامت اللي من الردي جميعنا خرا لقت أفوتي ده سفر دلات أمني بحبيف تورا أمة خنان ما دالمو متيجونا نمني توكو سبني توكو غافر كون أدى الرجيسة بك أدى بقاتا برا ملي الكيسة أورموني تولما باينا رفنا رجع جرو أكبي يساني لفك أنا خنمي في مالتي إسان التجارة دلتوتا نانا وسنيتي أول يجراتا مالي سنيجة التجارة نيجودا أمة دوي دبلاك أبو يجودا أمة إفي أجابيسي ناتشسو أمة إفي إيبوتيسي أوباسو أمة اللفساتو قطاتو والكت أتسي أدافو روتو أرنا ناو سندكي بكا جيسو أبيجي جودا هاقا فانون رفتي إبدان أفلتو تكاكي جودا كون شفتي سينا أمو غاقري وري أمارا خون أمارا مليون كودانيتو أوروميا هررجي خيسة جراجان مليون كودان أماري مليون سدينتو هررجي خيسة جرو أكا جروتي majority of them دلتو تتولا ماتي ناناو رومايو دفت ناناو خمبولشا ناناو ددر ناناو غارم ملتا ناناو چالم قوي دايتي جولة تولا ماتي جاتي أمانتي أرثوذكسي سنك أبان قفاف أماري خيه جيك ليم قولتا يجولا garuu wanni oromoonni bahaa ta'u jiru kun tokko keessan isin dhagahamuu qaba tokko keessan gara nama nyaata alagaarra galata dharkane khasaarra illee galata narkan alagaan itti dhimma bee itti faayidaa dhumarratti ajjeese yookaan fannisa keenya kharraa kunoo itti faayidaa hidha yookaan lafarraa buqqaasaa jechuudha wanni dirree dhawaa keessa deemu jiru Oromon akka lammi lammaffaa yookaan biyya baqaa dheeteeti dirree dhawaa keessatti gitti jiraachuu jirtu. Ninki jibe Khadir Johar. Ninki jibe isin gaanamni hoggaa dhugaa isinii himu dayxanii maatii namaa qabdanii tiitanii kunoo nama keessanii biyya faranjiiti kana ja amma itti dhiifama gaafadhu jettan amma godhaa jirtanii miti. Namni isin qeequ isin sirraa waa isiniin jechuufi. Garuu akka surrooytan keessan jirtan maaliif corruption mataan itti gasseentanii waan jirtaniif dhiini Oromoo bishaan lagayaa waan isiniif fakkaatuuf karaa ittiif boodarraa deebitanii hin qabdanii jechuudha. Haadha Oromoo manarra diidaniiti dammallaashiif kannitanii jechuudha lafa. Haadha Oromoo lafarra diidaniiti itti aanaa keetiif kannitanii jechuudha. Haadha Oromoo manarra diidaniiti Adam Farahi lafa san kannitan hektaara meeqa. Haadha Oromoo manarra diidaniiti hoomlasa Kanadaarraa galeef lafa hiyyeessaa kannitanii jechuudha. Shame on you guys. Ummanni nu bulchaaf isin filate malee lafa nurra gurguraati ala nu bulchaa je'eetii miti. Amma isin hogganeef hin jettanii
ulaagaa hoogganummaa guutu. Very sorry. Nama dhagama. Oromoon gatii itti TPLF irraa kaasuuf dhiiga gannaqee lafee caccabsee fi wanni arra Oromoon ta'u jiru waan quba if nama nyaachisu. Jarjaraan waraabessaa sa'a gaafa qabeetti Oromoon. Wahidduu enne garaan nama bada. Wahidduu enne garaan nama bada. Ankaniin jiru dhumarratti warri mootummaa kanaaf xabaqaa baatanii ganamaa galgala dubbattan boru maatii keessanirra ga'a. Boru waan baalchaan dheengadda wallagga keessatti maatii keessanirra dhufaa jechuudha. Wanni arra arsii keessa guyyaa arraa kanarratti maatii keessanirra dhufaa jechuudha. Dhuma keessan akka taayyeetti ama 7 fi ama 8 seentanii jechuudha. Kasirna kana taayyee danda'a caala faarseen jiru. Yakkamaan taayyee olii meeq odoo jiru taayyee hidhame jechuudha. Waay? Warra qottee duudaatii olii akka dalagee. Warra qottee duudaatii olii akka dalagee. Shiftoota Adam Faarax ummata Oromoo dirree dhawaatiin ajjeessu jiru kana caala yakka dalagee. Lucky, it is one thing. Dubbin dubbuma Hayilamaariyaam Gammadaa faadhaa jechuudha. Hanga feete waan ni gootu. Oromoo waan taateef. Sirni kun Oromoo miila isaa dhiqu malee Oromoo mirga isaa falmatuun barbaadu. Abiyyiin waaqatee haga dhumaa mootummaarra hin jiraatu. Waaqatee haga dhumaan jiraatu. Ni deemaa jechuudha guyyaa tokko. Gaafa inni deeme Oromiyaan arra taan Dubaayiif gurguramtee, taan Suudiif gurguramtee, taan Chaayinaaf gurguramtee waan ni ta'a. Ummanni Oromoo you will see yourself middle of nowhere jechuudha. Kaadiree nama qarshii 500 fi 1,000 nyaattee gabbaatee waa dubbattu gatta atti yaada. Namni jibbanna dhuunfaa walirraa qabu hin jiru. Jibbanna dhuunfaa tokko namni walirraa qabu hin jiru. Garuu gaddaa fi gadadoo ummata Oromoo irra deemu jirtuutu garaa nama nyaata. Amma hoggaa warroota sirna kanaan mormuun ergamtuu TPLF ergamtuu wayyaanee tanfaatu jira. Warra kanaa ol wayyaanee ergamee jira. Warra kanaa ol TPLF ergamee jira. Maa waan dabre yaadanne. Waan afaan isin dhufe dubbachuu dura maaliin dubbadhaa jaa yaada. Ati haati Oromoo, abbaan Oromoo, ilmaan Oromoo kana dhuman sitti hin dhagahamne. Ati miseensa waan nyaatu malee waan yaadu hin beekne jechuudha. Anyways, waa hedduu dubbachuun mataa nama dhukkubsiti. Ammalleen kaniin jedhu warri nuti ilmaan waaqoo guutuuti, ilmaan gootaati, nuti ilmaan jaarraa abbaa gadaati, ilmaan gootaati jettan. Isaanii goota malee isin gootaa miti. Isaan goota. Waan yeroo isaanii godhuu qaban hojjetan. Dabran. Arra garuu amaanaa isaanii nyaattaniiti diina dhaalchiftanii jechuudha. Arra baalee walakkaa ol lafa ilmaan Ziyaad Barree taatee jirti jechuudha. Harargee walakkaan takka lafa warra Ziyaad Barree taatee jirti. Walakkaan kaan lafa warra Ismaa'iil Umar Geellee taatee jirti jechuudha. Eessa jiraree gootummaan kee? Ani ilma jaarraa abbaa gadaati, ani ilma waaqooti qeettu. Maqaa gootan kanaatillee xureessina. Bakka Rabbiin isaan kaayetti nagaanaa jiraatanii, nagaanaa hafuura baafatanii. Tokko Oromoon wanni beekuu qabu keessaafuu naannawni dirree dhawaa akkuma ugaastichi dayyuusni warra Gadabuursiitirra lola labsetti Oromoota dirree dhawaati irrattis lola labsuu ta'a jechuudha. Maaliif shiftaan amala isaan dhiisu waan ta'eef. Sooma isa bakka jirtanii ka'a hidhadha.
Zeelaan biyya teessan deeffachuuf lola banaa jee miti. Zeelaan lafa samarrooni. Lafa gada buursiiti. Borummoo dhufee maal godha? Isa akka jirtanii ka lafa teessan ilaa hagaa waash hidhadhaati. Deeffadhaa ja'an. Isin waa takka harkaan qabdan. Tokko naannoo ishiniilee milishiyaa leenjifachaa jiran isinuma harkaan qabdan. Naannoo baabbileetti abdii eenyu namicha oga kililii shanii kana Mustafaa Agjar milishiyaa leenjisaa jira jechuudha. Ati maal godhaa jirta? Mancaallee si harkaa fudhanuma takka hin qabdu jechuudha. So ammallee dheengadda faafam ja'an gurra dhaamolee jankara kaanis karanaayis qumbii ja'an amma isloogaan isaanii ni agartan gaara mul'ata fadis maal jechaa jiran. Kun piroojeektii mootummaan Abiy Ahmad lafa kaayee wajji hojjechaa jiru jechuudha. Akkuma amma dura jee warri kun hamilees dandeettis itti waan kana godhan tokko hin qaban. Gaafa Afrikaa keessaa mootummaan Ziyaad Barree humna waraanaatiin lammaffaa ture. Taankii meeqa qabaachaa ture. Xayyaara lolaa meeqa qabaachaa ture. Ka Itoophiyaan lakkoofsaan bara san qabdu Ziyaad Barreen lafuun kan weeraruu hin dandeenye jechuudha. Weeraruu hin dandeenye.